jibbe argaa waliin oodee naannoodhaaf beekumsaa firoomaa wal qoodee khayrii walii qoodee sharrii walii qoodee qawmii baay'ifatee ibliisni gammadee kijibni dhugoomee akkiin taa'e gaddee bareenni fokkisee fokkisaan bareedee muumin afaan nabee shayxaanni baroodee bishaantu deemotaa ibidda dhaamotaa waa'ee kogalisaa. Baatu mi'aayee dhugaa nama goode yaa rabbi keenya maaluma nu goode maaltu dhufa boode yaa ciftuudha jamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Bara namni jibbe argaa waliin oode naannoodhaaf beekumsaa firoomaa wal qoode khayrii walii qoode sharrii walii qoode qawmii baay'ifatee ibliisni gammade kijibni dhugoomee akkiin taa'e gadde bareenni fokkisee fokkisaan bareede muumin afaan nabee shayxaanni baroode bishaantu deemotaa ibidda dhaamotaa sobatu mi'aayee dhugaa nama goode yaa rabbi keenya maaluma nu goode maaltu dhufa boode yaa ciftuudha jamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Ajaab jiru duniyaa wama ajaa'ibaa hundinuu fiffiiga hundinuu taabaa gariin akki dhaban kaan akki dadhabaa yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhibaa waa lama bitatee gurgurata gabaan lamaan sun jannataa yookaan azaabaa azaabnis tolaa miti taabbachuu qaba waan rabbiin dhowwe hunda jechuu qaba kun ottooma jirra yaadeera gabaabaa jiru bal'ifachuun cunqursee walleebaa innoo nama dhiisuu keessa nama kuukaa ahyaa dubbii akeeka amma yoomnu famaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa dhageessanii jirtu sagalee isaa baay'ee nama ajaa'ibaa sagalee akka ajaa'ibaa sagalee akka Ustaaz Raayyaa lammaffaadha kan nuti qabnu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Lubbuudhaan nu jiraachuun isaas egaa baay'eedha kan nama gammachiisu wallaahi. Meemee egaa an sagaleedhuma isaa addaan kutuu hin barbaadu meemee itti funaafuuf hime nasiidaa Ustaaz Raayyaa bareedaa samee itti naafuuf. Bismillahirrahmanirrahim. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli rabbalala. Diin Islaamaa arganne waan jaalaa fadli rabbalala. باسمك الكريم يا الله يا رحمن يا رحيم الله ربي العرش العظيم الله نبو صراطك المستقيم دعندي سكجيلا إسلام أرغني وانجال فضل رب الله صلوات الله يا الله ورحمة الله الله وبارك عليهم الله يا الله وبيننا وبينكم قوة في الله إسلام أرغني وانجال فضل رب الله ويتو يدجر Meemee jedhi meemee. Arkaanun islaamii baradhaa yaa nama namni isa barate islaama jedhama tokkoffaan shaadaa tokkichummaa rabbii muhammad ergama rabbii ta'uu barii sirra haa jiraatu raamanni nagaanii amma jiraatanii samaa'ee fardiini salaata jechuuni jannata akka keessa gos tokkotti daha bor jahannam keessa ramadaana jechuun saamunaa sanbiitii bareechaati sooma rabbitti amanaati akiru minul kariim maajili si gaafattu awwalarra yaaru hiriyaa kan kee naadi kee nadi keesse naadi kee natti jufte deemtu sirra allahu allah yaa rabbi hundarra diinii mana baanee nu gargaara dara rabbi rahmata arrahmaanu rahim dawaa ummata ati nu qajeelchi karaa jannata amiin ayyu waaqayyo yoomuun dulloomu hin jijjiiramu gaafa samaawaatti fardiin diigamu namni hin salaanne islaaman jedhamu kaafira ta'uunsaa wallaahi shakkamu kaafiraaf islaama salaata layya'ee nama salaata salaate rabbuma tayya'ee nama salaata dide rabbiin abaareera allah subhaanallah ibidda jahannam isaa wareegeera du'aa isaan ni qamu ittiin salaatamu akkasumaan naqee qabriitti agatamu waa abbaadhaaf ilmumu warreen haadhaaf ilmoo hin salaachifanne of qofaa salaatuun waa isaan fayyanne of qofaa cinqiidha ittiin gaafatamu maaliif hin salaachifanne jechuu kitaatamu yoo jarrii didanii wajjin hin taa'inii muhammaditti salaatuun allaman seeyinii allahu ilaahi. Kan shariikaa tokko hin qabne obbira. Mootummaan namaa hin jijjiiramti, mootummaan rabbii kan zalaalami. Mootummaan namaatti taate miidhaa ta'e laabu, kan rabbii moyaa, kan rabbii moyaa ta'e ilaa jireenya laabu. Mootummaan namaa hin jijjiiramti, mootummaan rabbii kan zalaalamiin. Muhammad Rasulullah gama rabbi. Allahu akbar. Yaada sammuu keessa garagalfadhaa, maqaa koo barbaadan na biraan na jabaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullah. Egaa sagaleen isaa egaa hin kuufamu. Waa'ee mucaa kanaa itti deebinaa, inuma dubbannaa. Egaa mucaa kana yaadattaniitu ta'uu ni mala. Namoonni 5800 daawwachaa jirtan, irra deebi'an assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jechuun barbaada. Anaa dhufu, an Abdii Geetaachoo Abbabeetii. Egaa kaleessa dogoggoraan lubbuun isaa darbeera jedhamee miidiyaaleen hawaasaa irratti baay'ee raafamaa turree jirra jechaadha. Isaaf irra deebi'anis dhiifaman hin gaafadha ammas jechaadha. Hunduma keessanii isallee dhiifama gaafadheen jira. Ammas irra deebi'aatii share godhaame. Namoonni share hin goone, rabbiif jecha share godhaa. Namoota kaleessa qalbiin dhukkubsate, mucaan kun lubbuun dhuguma darbe se'anii qalbii dhukkubsatan, irra deebi'aatii share godhaa, share godhaa. Meemee namoonni seenanii haa daawwatanii, haa gammadanii, qalbii isaanii haara haa galfatu. Meemee nashiidaa Ustaaz Raayyaa kan biraa kanatti jette tokko jira. Viidiyoon isaa yeroo baay'ee nu qaqqabee ture. Baay'ee isaanii dandeessa jechaadha, nan beeka. Isa kan rakkoon qabu. Isa dandeessa jechuun ustaaz nashiidaa Ustaaz Raayyaatiin yeroo baay'ee miidiyaalee hawaasaa kan irratti hin argina. Anis nan arga yeroo baay'ee. Isa qarreen kee ajajiiru. Kan biraas tokkos jira kanatti dandeessu. Beektee seera darbamte jaran miti. Mee ishii. اقرأ باسم ربك maqaa rabbii jabaa, diinii dhuma islaamaa, beekumsaan jalqaba, amantii beekumsaa ifaan namni qaba, namni seenaa maqsee cita rabbii qaba. Hadiisa rasuulaa kan sanada jabaa, amantii beekumsaa ifaan namni qaba, kolleejjii kolleejjii caala masgiida qaba. Takka namni qaban achireni anuma kun hin jiru. Aseena gadamaa natamannaanika bisalama masgidaay. Kana caalaan deemu wasitti dhaabbatu, wantaan obboleewwa hundatti dhaammadhu, waan jiru jedhama sitta deebi'adhu. Akka rabbi jecha hunda keessan jaalladhu, rabbi nagaa ka keessatti gubadhu. Wallaahi lubbuu koo sinirraan kusadhu, amma lubbuun jiru isin hin daagadhu. Yaa bulaa keeraa wasutti dhaammadhu, nan dagate rabbi jecha na yaadadhu. Yoonni na ramate abadan salphadhu, yaadadhu na qadhu khaaliq rabbi sama natamannaanika akka bisalama. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanti hin beekamaa kana. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Egaa dhageessanii jirtu, sagaleen isaa baay'ee namatti tola, baay'ee sagalee ajaa'ibaa qaba. Gara fuulduraatti illee mucaan kun nashiidaa ajaa'ibaa akka inni nu biraan gahu abdii guutuudha kanan qabu. Nus bakka jirru mucaa kana gama dandeenyu hundaan support gochuudha kan nurraa eegamu. Ani immoo wallaahi laazim keessi koo gammachuu addaati kan inni qabamu. Kaleessaa fi kudhanitti mucaa kana fide dheeraa. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbi na yeellaasifne, nan qaanessine. Rabbi shukuriin isaan banii, alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuun barbaada. Maaliif yoo jettan, sobduun ta'an tokkoffaa kaleessa mucaan kun du'eera innee sobduu ta'anii jaallannee miti, dogoggora namatu wal makatee. Irra deebinee immoo gaa mucaan kun lubbuun jiraachuu isaas deebinee maxxansinee. Egaa namoonni baay'een egaa kan nu arrabsan jiru, kan waan baay'ee nuun jedhan jiru. Isaanis jaalala mucaa kana qaban irraan kan ka'e waan ta'eef, isaanillee dhiifama gaafanneerraa, ofii akkana nuuf jedhaniif dhiifama gaafanneerraa. Mucaa kana rabbi umurii nuuf haa dheeressu, rabbi nuuf haa guddisu. Egaa mucaa kana haala jireenya isaan gaafadhaa. Namoonni 6100 daawwachaa jirtan, baga nagaan dhuftanii. Share godhaa, gammachuu keessan hiriyoota keessaniif dabarsaa isiniin jechuun barbaada. Mee meeqa ijoolleen baay'een kaleessa gaddanii, baay'een isaanii bo'aa turanii, suuraa keefaa pooyyee namni danuun profile irra kaa'ataa kan turetu jira. Baay'ee bo'aniiru, namni danuun bilbilaa tureera, namni danuun bilbila kee na gaafataa tureera. Meemee obboloota koo, obboloota kee namoota bo'aa turan sanaaf meemee maal jettaan meemee ati? Abroota. Jechuun bo'aa turan, ammaatiin duute se'anii baay'ee gaddaa turan, warra sii gaddee, warra sii bo'aa ture, obboleessa kootu deera jedhanii warra gaddaa turanii maal jettaan ati? Karaa rakkootan galee jarri hin barree jechuudha. Maaliin duuni ati? Injoon alhamdulillah rabbil alamin rabbiin. Meemee kaa nama immoo namoota immoo anas nus dogoggorsiisanii wanna kana akka maxxansinu godhanuuf mee maal jettaan? Afootu jettaaf immoo mee maal jettaan? Afoota lillaa. Afootu lillaa jettaafi, rabbi afootu si jedhu, zambii kee rabbi siif haa dhiisu, rabbi si haa guddisu. Meemee kaa nama 6200tu si ilaalaa jira. Biyyoota garaagaraa taa'ee Afrikaa keessaa, Awurooppaa keessaa, biyyoota Arabaa, Awustiraaliyaa, ardii addunyaa kanarra taa'anii si ilaalaa jiru. Ardii meeqa jira? 7 miti? Iddoo hunda garaagaraa ta'aniiti kan isaan si ilaalaa jiran, nu daawwachaa jiran jechaadha. Meemee warreen si daawwachaa jiranii mucaan kun akkamitti jiraata, harka qalleessa, nuti gargaaruu barbaanna namoonni jedhan baay'eetu jiru jechaadha. Meemee haala jireenya keetii akkamitti akka jiraattu meemee afaanuma keetiin itti madmeeti. Mee akkamitti jiraattaati? Ergasii nama nama galu dhufee. Eessa? Aanaa Geeraa. Geeraadha Jimmaan dhuftee moo? Eshi. Dhufee mana nama galuu dhufee naan. Kaameeraa laaliitii si ilaalaa jiru waan ta'eef. Kiristaana wayii salaata nama dhuftee naan biraa bahee. Nama malee jijjitaa ilaalee fooqii ilaalee muraayyaan kan hojii jammarraa namni ayidiinsi keetti na qabdee kana ta'e dubbira naa kennan. Deeggarsa nuti. Jechuun amma gaa jireenya ati amma fakkeenyaa fi mana namaa taa'uu dhuftee jennaani mana hordoftoota amantaa ortodoksii dhuftee teenyaan sagada si dhoowwanii? Mana kiristaanaa wayiitiyyee mana hoteela wayii galee qodaan gootee miiccattee naan sagada manatti dabartee sagaddu naan achi ba'a. Achii baatee hoo maal hojjetaa turte? Raayyu mana garee waa yartuu naan achi maan hojii feestaaliin zoori nagada. Raayyaadhuma qaraatee namni deeggarsa sii godhaa? Dhibboonni birama birama gidduu gidduu beeku. Sii kennaa atoo maal nagaddee jiraataa turte akkan odeeffannoo dhagayetti hojii hojjettadhani. Duraan listiroo hojjetataa ture amma amma shariinaa wayii zoori nagadadha. Shariinaa maa inni? Feestaalii. Feestaalii nagaddaa? Akkamii eessa jiraatta eessa bulta? Mana kireeffadheen ta'a nyaata bakkeedhaan nyaata. Nyaata bakkeedhaan nyaattaa? Kireeffattee jiraattaa? Birrii meeqaan kireeffattee teessaati? Dhiyaatee 900 kaffala ijoollee nama 3. 900 kaffaltu? 300. Jechuun 100 1? Okay, birrii 100 1 kaffaltu jetti. Isin nama 3 taatanii jiraattu. Nyaata hoo mi'a akkamii maal nyaatta? Nyaata gaa'uma shiroo rabbiin kenna nyaanna. Jechuun bakkeedhaa nyaattaa egaa manatti qopheeffachuu hin dandeessu? Hin dandeenye. Haa jechuun egaa feestaaliidhuma nagaddee birriidhuma namni sii kennee nyaattaa? Mee egaa haala jireenyaa keessatti maaltu si rakkisaa ture meemee haala jiraattu meemee? Wanti akkuma gurra kana kan erbe na kubdi. Utuu isii gaariin billaa nama ta'e kan kubdi maal fayyadamu. Asi dhukkuba gurra kee moo maal taate? Aduuma ka'een gosa biyyummaa nama laayyoo hospitaala guutti immoo dhageen naan arjaga. Akkasii? Karaa biyya alhamdulillah jedha. Okay, mana yaalaa deemtee yaalamteetta? Maal siin jedhan? Qoricha bakkee naaf hattee naan. Sagaleen kee hin dhaga'amu jedhaa jiru sagalee kee ol kaasa. Qoricha bakkee naaf hattee naa kennite naanii bitadheetti na kennan dhiisuu madideen kanuma rabbiiti alhamdulillah jedhaman. Haa egaa akkaataan jireenya keetii feestaaliidhuma nagaddee naannofteeti kanatti jiraattu jechaadha. Mana kiraa birrii 300 kaffaltu 2-3 taatanii. Nyaata hoo bakkeedhaa nyaattu. Mee egaa nyaata fa'i takkaa beeloftee agabuu bultee beektaa? Egaa alhamdulillah obsaa baane gaggeessa. Obsaa agabuu bultee beektaa takkaa beeloftee? Egaa cugaarraa natti kaaseera. Beeloftee moo? Kanii sadii. Kanii sadii moo? Waan nyaattu dhabdee moo? Birrii dhabdee? Egaa alhamdulillah riphee cugaarraa natti kaaseera. Si dhukkubee? Agabuu bultee moo? Waan nyaattu dhabdee? Gidee sana. Ayi abshir bakka rakkoon qabu. Egaa ijoolleen obboloonni koo biyyoota garaagaraa ta'an si gargaaru haala si mijeessina inshaallah. Egaa yeroo magaalaa Jimmaa keessa jiraattu meemee wanti addaa wanti si mudate maaltu jira mee wanta ati umurii kee keessa irraanfachuu hin dandeenye? Egaa giidoo gataree kan fayyada jabaatee manas galee uuma giidoo gatee hojjetadhee nyaadhee bula. Ahaa egaa jireenyi kee egaa akkuma sila jette nashiidaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa qaraatee birrii namni sii kenne walitti qabattee jireenya kee jiraataa turteetta. Amma egaa achi utuma jiraattu haadha kee dubbisuuf baadiyya. Mee haadha keef dheengaddaa ala deemtu waa goote jedhanii deemtee maal goote mee yeroo biyya galtu? Egaa uuma rabbinaa kenne baankii ijaartuu walitti qabaddee. Birrii baankiitti walitti qabattee ishii? Ijaartuu wayii akka 500 wayii zayitii lafee shonkottaamuu akkasiin bitee fi galuu akkasii. Isiidhuma feestaalii nagaddeen ofii keetii agabuu bulaa zayitii fi shunkurtii haadha keetii bittee galte? Haati kee maal siin jette gaafa? Du'aa naa kadhatte. Du'aa isii kadhatte? Rabbi haadha kee umurii isaanii siif haa dheeressu. Meemee egaa amma gara fuula duraatti meemee otoo haalli sii mijatee maal hojjechuu dandeessa mi'aati? Egaa uuma rabbi na gargaare. Ammas feestaaliin mana naannessu barbaadda moo waan biraa hojjechuu barbaadda? Osoo rabbi nama gargaare waa banachuu. Suuqii wayii moo? Mee maal banachuu barbaadda? Egaa uuma rabbi waa guddaatti baasu. Waa guddaatti si baasu hawwii qabdaa? Mee ituu amma. Niyyaan guddaadha. Niyyaan guddaadha mee maaltu utuu sii godhamee barbaadda mi'aati? Mee natti mee baasiiti. Waa tokko nan dhoksin akka obboleessa. Uuma suuqii kanayyii banachuu nama barbaada eegate. Jireenya sana booda haadha kee gargaaruu barbaadda? Egaa niyyaan guddaadha yoo yalla. Haadha keefuma. Mee haadha keef otoo waa qabaattee otoo birrii wayii qabaattee haadha keetii maal gochuu barbaadda? Silaa achumatti qallabu jira gaasuma biratti. Haadha kee jiraachisuu barbaadda. Haati kee dulloomaniiru. Ammallee ijoollee warra sadii qaban haati koo lamaffaadha. Abbaan kee warra sadii qabu garuu haadha kee situ kaddamata jechaadha. Egaa amma rabbi na gargaara. Egaa mee obboleonni koo mee egaa wanni isaan si gargaaran mee akka isaan si gargaaranuuf mee maal jettaa nati? Uuma rabbi naa kenna buusan. Siif buusan miti sana booda ati suuqii wayii nagadattee haadha kee jiraachisuu barbaadda. Inshaallah akkaawuntii qabda akkaawuntii kee sila naa kennitee ture anis qarshii 1000 si galcheen jira. Mee mee egaa obboloonni koo akka si gargaaranuuf baankii Oromiyaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa qabda miti. Akkaawuntii kee maqaa kee amma natti himtaa obboloota kootti siifan kenna. Akka deeggarsi sii godhamu nan kenna amma koomentii jalattis nan barreessa. Sana booda deeggarsi sii godhamee garee wayii ijaarree haala sii mijeessine magaaluma Jimmaa keessatti suuqii sii bannee akka hojii hojjettu sii goona ishee. Amman koomentii jalatti akkaawuntii kee kana barreessutti mee nashiidaa raayyaa isuma jalqaba jette irra naa deebiif jalqaba jette mee ijoolleen obboloonni koo namni gariin nama 7100tu daawwataa jira amma namni reefu dhufu kun akkasi dhaggeeffatuu fi sagalee kee sirrii ta'uu qabiiti namuma obbolootuma keenya ishee Sagalee gasii na duuchee. Jedhi siin jedhanii si duuchanii meera deebiitii sirriitti jedhiif meeme. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Bara namni jibbe argaa waliin oodee naannoo dhaabbii kumsaa firoomaa wal qoodee qalbii walii qoodee sharrii walii qoodee qaamni baay'ifatee ibliisni gammadee hijibni dhugoomee akkiin taa'e gaddee bareeni fokkisee fokkisaan bareedee muumin afaan nabee sheeyxaanni baroodee bishaan tolee mataa ibidda daamotaa sobatu mi'aayee dhugaa nama goodee yaa rabbi ree keenya maal Itti deebitaa fi maqaa kee naa hin maqaa kee. Abraar Nasir. Itti fufi nashiidaa jalqabarraa kaasii itti naa fufiif. Itti fufi. Bismillahirrahmanirrahim. Bara namni jibbe argaa waliin oodee naannoo dhaabbee kumsaa firoomaa wal qoodee qayrii walii qoodee sharrii walii qoodee qaamni baay'ifatee ibliisni gammadee kijibni dhugoomee akkiin taa'e gaddee bareenni fokkisee fokkisaan bareedee muumin afaan dhaabee sheeyxaanni baroodee bishaantu deemota ibidda daamotaa sobatu mi'aayee dhugaa nama goodee yaa rabbilee keenya maaluma nu goote maaltu dhufa booddee yaachiftuudha jamaa ittiin nu milkeessi yalla yaramu ajab jiruu duniyaa uma ajaa'ibaa hundinuun fiffiigaa hundinuun taabaa gariin akkee dhaaban kaan akkee dadhabaa yoo qalbiidhaan laallee wama nama dhibaa jedhama tola binzeelee fakkeenyaaf waa lama bitatee gurgurata qabaan lamaan sun jannataa yookaan iyyasaabaa azaabni sola miti taaphachuu qaba waan rabbiin dhowwe hunda jechuu qaba kunootuma jirra yaadeera gabaabaa jiruu bal'ifachuun cunqursee walleebaa innuu nama dhiisuu keessa nama kuukaa ayyaa dubbii akeeka amma yoomnu famaa ittiin nu milkeesse yalla yeroo takbiir Allahu akbar. Matuan di shibir. Maashaallah. Egaa Abdi. Abdi. Egaa galatooma.